Ana jechuun anaafi. Wa ummu Mistay bintu Abi Ummu Mistahin jechuun haati Mistay as garagallee jee. Bintu Abi Ruhmin. Kana yannaan intala biiruun kataate sun as garagallee dirree haajaa sanirraa as garagalaniitii jee. Namshii. Namshii jechuun ammallee kasuuta yaanu haala taaneen as garagallee jee. Fa'asurat. Kana yannaan faasuras jechuun ni mucucaatte jee. Fi mirxihaa. Fi mirxiyaa jechuun ammallee saddeeta siidaa keeysan ni mucucaatte jee. Faqaalat. Kana yookaan qoloo siidaa keeysan ni mucucaatte jechuun ummu Mistayin jechuun haati Mistayin jechuun ni mucucaatte jee. Faqaalat. Faqaalat ni jette immoo. Ta'isa. Gaariirra dhalaa yoggaa gufatte uuma jechuudha. Afaanii qabdu san gartee ol baaftee dubbatti hamtuu taatus gaarii taatus yaa booyi maal jette. Ta'isa Mistahun. Gaariidha ta'isa Mistahun jechuun akkami mucayyoo tanaan akkana jaa Mistahifaan jechuudha duraanuu if keeysatti haasawaa deemu jirti gaa'ii mucucaannaan sanuma ol darbite ambuleeysuun. Ta'isa Ta'isa Mistahun. Mistahun jechuun ammallee Mistahi khasaareette jee. Faqultu lahaa. Kanaannaa mucayyoo nagaa qabdu tanarras akka bakaayaniiti jechuudha gartee Mistahi khasaare jechuu siitii beeqisiin hanqa hojii dirree keessa yaan kan hunda isi qorachuu jirti haala siitii. Gaariidha maal jette? Faqultu lahaa. Faqultu laa isiidhaan nin jeetti haashaadhaa jaatii jee. Isa maa qulti. Biisa jechuun waa hammaatee hin jeenii maa qulti jechuudha gartee wanni ati jette waa hammaatee hin jeeni jette. Atasubbiina. Gaariidha ni abaartaa hin jeeni jette jee. Rajulan. Rajulan jechuun ammallee gurbaa jee. Shahida badran. Shahida jechuun dhaqee jiru badran badri ka dhaqee jiru jechuudha. Halaakame yookaan rabbi isaa halaaku jettee abaartaa hin jeeni jette jee. Faqaalat. Gaariidha akkana jennaan ta'isa badran maaltu jira bee? وعند الطبراني أتسبين ابنك. Tasbiina jechuun sani arrabsitaa yookaan ni abaartaa ibna kee jechuudha ilma kee abaartaa jetteeni. وهو من المهاجرين الأولين. Gaariidha haala inni muhaajirtoota warra duraa irraa ta'een abaartaa jetteeni jee. فقالت. Si balachuutu ni qaba min almuhaajiriin alawwaliin irraa ta'uudhaaf fi warra badrii irraa ta'uudhaaf gartee ni qabaatii jee. فقالت. Faqaalat jechuun ammallee haati Mistayin jette immoo. Yaa hantaa. Yaa hantaa'u jechuun yaa intaloo tootinaan jette jee. Alaa tasma'ee. Gaariidha lam tasma'ii jechuun saatiin dhageenyee hinaan jette jee. Maa qaaluu. Sababaan itti dhageeyse kana maa qaaluu jechuun ammallee waa warri ifkiidha jaan saatiin dhageenyee hinaan jette jee. فأخبرتني. Maal jaaniin jeeni faakbaratnii jechuun naaf odeessiteette jee. بقول أهل الإفك. Jechuun jecha warra sakka baasan akkasin naa odeessiteette jee. فازددت. Fasdattu jechuun ni daadde yookaan hin dabaladheette jee. مرضا. Maradan jechuun fayya dhabaniin dabaladheette jee. على مرضي. Amaradii kiyya duraanii irratti niin dabaladheette wanni akka maleedha gartee fayya nama dhoorkitiitii jee. فلما رجعت. Gaariidha wayin tattabraanii maal jedhe? بإسناد صحيح عن عائشة أنها قالت. Ni jette. لما بلغني Yogguma nagga'ee. ما تكلموا فيه. Gaariidha yennaa wanni isaan keessa dubbatan sun yogguma nagga'ee jette jee. فحممت أن آتي Ni yaaddawee anaati jechuun bi'anaati an dhaquu fi yaaddawee jette jee. قريبا. Qaliiban jechuun ammallee hunquftuu eelaa dhaquudhaa fi yaaddawee jette jee. فأطرح نفسي فيه. Faaxiraatu nafsii jechuudha lubbuu tiyya darbuu fi yaaddawee jette fi eela san. keessa dhiiroo elattiin if ajjeesama akkamiin if godhaan jeette. فلما رجعت Gaariidha jechuun falammaa rajaatu jechuun yoggumaan deebi'e jette jee. إلى بيتي Ilaa beeytii jechuun gara mana kiyyaa yoggumaan deebi'e jette jee. دخل علي رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نبي ربي نرسين تجي. فسلم. سلام مليان الرسل متى تجي. فقال. فقال نبي ربي قرتين جيت مو. كيف تيكم؟ كيف تيكم اسين تيسن تم قرتي كم جرت جي وليسو كيف تيكم وجمع قال لين دبتوا. فقلت. Gaariidha nama isii bira jiruun jaati faqultu jechuun niin jeette jee. إذا لي. Jalli jechuun ammallee firraa hayyama naa godhin jeen jette jee. إلى أبوي. Ilaa bawayyaa garaa dhaabbaa kiyyaatiin deemaa hayyama naa godhin jeen jette jee. قالت. Qaalat jechuun ammallee kana naan gaariidha Aishaan jette immoo. وأنا. Gaariidha waan jechuun alaanan jette jee. حينئذ. Hiina idin jechuun yeroon hayyama gaafadhu san jette jee. أريد. Uriidu fedhuuniin akkana jee ni jette jee. أن أستيقن الخبر. Gaariidhaan dubbii akkanfatu haalaan fedhuuniin akkana jee jette jee. من قبلهما. Min qibaliimaa ji'a haadha abbaa kiyya lamaaniitii dubbii akkanfatu haalaan fedhuuniin akkana jee jette jee. فأذن لي رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ربي هيما ناف godhette jee. فأتيت. Faataytu jechuun ammallee kanannaan gaariidha faataytu jechuun agarteen hin dhufeette jee. أبوي. Kanannaan kana yammuma gaafatte wayyaasiiti jechuudha agartee fi boqqananaan jaaniiti inni kunoo akkanatti mogganna qabeetti kan akkanumatti hin kutinaa. أبوي. Gaariidha bawayyaa haadha abbaa kiyyatti garteen hin dhaqeette jee. فقلت لأمي. فقلت نينجي لأمي يجون أماتي نينجي يتجي. ما يتحدث الناس؟ ما يتحدث الناس يجون باحتمال زوجرتين جين يتجي. به. كان نعم فقلت نينجي لأمي أماتي نينجي ما يتحدث الناس به يجون نرمي أصور أجرا سن نينجي يتدبين تنقما يتنا. فقالت. فقالت يجون يد أمي أمانتي يد يا بنية. يا بنية يا انت لتوتنا عن جت مو. هوني. هون لافسنا عن جت يد على نفسك. دبوتي اللافسي الشان يجون دبي في اللافسنا عن جت يا فوالله. Gaariidha yaadaan ifin ajjeesiniiti dubbii jechuudha gartee firra laaffisi jetteen abbuleessaa. فوالله. فوالله ربك غديتي jettee. لقل. Laqallaa jechuudha gartee kan ennaan takka jedhettee. ما كانت. Gaariidha laqallee jechuun xiqqaatee maa kaanat jechuun tahuun xiqqaate naan jettee. امرأة. Intaloon ta'uun xiqqaate qattu jechuun takkumaatu jee. وديعة. Wadiyatan jechuun ammallee sanuu bareedduu kataate jee. عند رجل. Inda rajulin jechuun gurbaa biratti argamtu jee. يحبها. Yuhibbuhaadha gurbaan sun isii gartee kajaalatu biratti argamtu jee. ولها. Walahaa jechuun ammallee yoo isiidhaaf tee malee takkeeneette jee. ضرائر. Daraa'irun jechuun ammallee masaanuu yoo isiidhaaf taate malee gartee takkeeneette jee. إلا أكثرنا Yoo عليها. siidhaati masaanuudhaatu dubbii tanatti dalage seete haati niitii tanaaf akkaneetti jechuudhaati jee. إلا أكثرنا Illaa عليها. aksarna aleehaa waan hin taane isii irratti yoo heddummeeysan malee takkeedhaati jechuudha gartee tanaaf jecha yaadaan du'innaan jetteetti. Khasaanuma teetitti na kaayaa. فقلت Gaariina faqultu niin jeette Aashaadhaatu ja'aatii jee. سبحان الله. Subhaanallahi, way an dubbii tanarraa gartee numaan ajaa'ibeette, obboleessoo, ataajjabu min zaalika jechumaa. Gaariidhaan dubbii tanarraa numaan ajaa'ibaan je'een jette jee. ولقد تحدث الناس. Dhugumatti jechuudha ormi ni haasawanii hin jeeni jette jee. بهذا. Haazaa jechuun dubbii kana numa haasawanii hin jeeni jette Aishaa badii dalagee tanaa. قالت. Gaariidha, bihaazaa maaltu jiraame? وفي رواية فاستعبرت. Aya, maal jette? فبكيت فسمع أبو بكر. Gaariidha, niin booyee, فسمع أبو بكر, Abuu Bakri dhageette. صوتي. Sagalee tiyya ni dhageette jee. وهو في البيت. Haala inni jechuun abbaan kiyya sun jette jee. في البيت يقرأ. فوق البيت yoo. فوق البيت jechuudha gartee fooqii gubbaa haala jiruun jette, darbii gama gubbaa jira. يقرأ. يقرأ, قرآن قرأ haala teen jette jee. فقال لأمي. فقال لأمي, ummaatii yaan garteen jette. ما شاء ما. ما شأنها jechuun kan godhatiin dura dubbisaa kan dubbisinatin mos. ما شأنها jechuun maal taateen jee, maal taate jeeni, maal taatee boochii jeena. قالت. فقالت jechuun ummaan tiyyan jette, بلغها isiidhan ni gee jette. الذي ذكر من شأن. الذي ذكر من شأنها, haala siirraa waan dubbatamu sanii to'arra isii dhaggee jetteen. ففاضت عيناه. ففاضت عيناه, ijji abbaa kiyyaati gartee imimmaan ni dhangalaate abbuleessaa. فقال أقسمت عليك. فقال, abbaan kiyya ni jee, أقسمت عليك, sirrattiin kakadhanaan jee jette jee. يا بنيتي. Yaa intala too, sirrattiin kakadhanaan jee jette jee. لا رجعت إلى بيتك. Yoo deebite malee, إلى بيتك jechuun gara mana keetiitti yoo deebite malee dhanaan jee jette bu'aa. أي موضعك من البيت. Gaariidha, manarraa jechuudha bakka duraan teessu yoo deebite malee jechuudha baanaatii jee, فرجعت jechuun nin deebi'etta. قالت. قالت jechuun Aishaan ni jette jee. فبت. Jettu jechuun ammallee nin buleette jee. تلك الليلة. تلك الليلة, halkan san nin buleette jee. حتى أصبحت. حتى أصبحت, hammaan ganama seenutti nin buleette jee. لا يرقع لي. لا يرقع لي jechuun narraa hin citu jette jee. دم. دم jechuun دمع jechuudha. Gaariidha, imimmaan gartee narraa hin citu jette jee. ولا أكتحل. Gaariidha, دمع jechuun ammallee imimmaan narraa hin citu jette, halkan guutuu gartee booyaati bulteetii jee. ولا أكتحل. Kanaannaa ولا أكتحل jechuudha nilleen kuulladhu jette jee. بنوم. بنوم jechuun hirriiballee ijaan kuulladhu jette jee. ثم أصبحت. Rafuu dhiisiitii hangi namni ija kuullatu takkalleen hirriibni narran dhufu jette, buleessoo namni hoggayaan irra kutee ijaaba malee ta'e hirriiban harkuwaa. ثم أصبحت. Gaariidha, yaanni hanguma sirraa wayyaadhaa si raffisa malee hijaaba haala taanaan jechuun halkanii guyyaa hirriiban gartu jechuun achi booda mataan shirsi jechuu deemaa beekaa. ثم أصبحت. ثم أصبحت jechuun eeganaa ganamanniin seeneette jee. فدعا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم, نبي ربين yaameette jee. علي بن أبي طالب. Gaariidha, ilma Abii Xaalib ni yaameette jee. وأسامة بن زيد. Mariidhaaf deema, وأسامة بن زيد jechuun rawaahidhaa taatu ni dhaabbatteetti, Usaama ilma Zaydii gartee ni yaameette jee. حين استلبس الوحي. Gaariidha yeroo waa hin dhibaawe san keeysan ni yaameette jee. يستشيرهما. Astashiiruumaa isaan lamaaniin mari'atuudhaaf jecha ni yaameette jee. في فراق أهله. Fi firaaqi aaliif baanti gaayiitii warra isaatiin adda ba'uu keeysatti isaaniin gartee mari'atuudhaaf ni yaameette aboo maal jettaa. فأما أسامة. Gaariidha mariin barbaachisaadha hogguun daawwiitii gaariidha jechuudha faammaa usaamatu jechuun ammoo usaamaan jee. فأشار عليه. Faashaara jechuun ni akeekee aleehi jechuudha gartee kana yannaan gaariidha jechuudha na birra ni akeekeette jee. بالذي يعلم. Billadii yaalamu jechuun haaluma duraan beeku akeekeette jee. في نفسه. Fi nafsii jechuun lubbuu rasuulaa keessatti haaluma duraan beeku san gartee akeekeette jee. من الود لهم. Minal wuddi lahum jechuun warra isaanii jaalaturraa haaluma duraan gartee nabiin beeku san akeekeette abbuleessaa. فقال أسامة. Mee kam jeete akeeke kunoo faqaala usaamatu usaamaan ni jee. أهلك. Alaka yaa Rasuulallah jechuudha yaa ergaa Rabbii warra kee dhiifadhu jeeni jee. ولا نعلم. Walaa na'lamu jechuun nuti warra keetirratti hin beeynu jee. إلا خيرا. Illaa khayran jechuun gaarii malee hin beeynuuti warra kee dhiifadhu jechuun akkanaa jettee iddaan hin bahin jeeni yaa bu'aa. وأما علي. وأما علي jechuun ammoo Ali jette jee. فقال. فقال ni jee yaa Rasuulallah jechuudha yaa ergaa Rabbii jee. لم يضيق الله علينا. Gaariidha sammuma nabiitiin arabaa bachiisa jee kana jee malee Aliis waamtuun qabuutii jee. لم يضيق لم الله يضيق علينا. الله عليك Rabbiin sirratti rakkifneetii jee. والنساء. والنساء jechuun ammallee dubartiin jee. سواها. Siwaahaa jechuun Aishaa maleedha. كثير. Jechuun hedduudhaatii jee. وسل الجارية. Kanaannaan sumaa tukka gootu beeka jeen inni addaan bahuudha gartee ishaaraa godhe sanuu achilleen baafne warsumaa beeka jeeni. Gaariidha wanni saa'u kasiirun jechuma kanaatu gartee Aishaadhaaf hin ta'ini wanni saa'u siwaa kasiirun jechuma tanaatu hin ta'iniif gaayaa. وسل الجارية. Gaariidha achi booda Aishaan ali maqaan dubbattuuti jechuudha maqaasaa gartee yoon dubbadhanii lalloocha jettii barin dubbattumaa ho'ii maal jette gurbaa sanuma jetti. وسل الجارية. وسل الجارية jechuun mee intaloo jechuudha isiidha wajjii yeroo hedduu mana ooltu tanaas mee odeeffadhu jee. تصدقك. Gaariidha isiinuu dhugaadha sitti himtiitii waan akkanaatiin duraan shakkamtee jiraattees ni beeyti jechuudha isii wajji mana ooltu tan odeeffadhu jee. فدعا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم رسول ربي niyaame jee. بريرة. Bariira jechuun bariiraa niyaame intaloon aliyyi baanu bariiraadhaatii jee. فقال. Gaariidha dhalaadhaa wal beeka gaayiitii intalti tun jechuudha dhiiraan ni haasoytii fi dhiiran dubbiftu isaan tol beeka gaayaa. فقال. فقال نبي ربي نجي يا يا بريرة بريرة. يا بريرة جي. هل رأيت. Harreeyti saatii jechuudha gartee jirtaayi jee. فيها. Fiyaa jechuun Aishaa tana keessa gartee jirtaayi jee. شيئا. Waa takkallee gartee jirtaayi jee. يريبك. Kasi shakkisiisu gartee jirtaayi jeen akka isin dhiiraa gammadduu fi dhiiraa wajji kofloo. Kafeetu jechuudha waan gartani qabdaa jee. فقالت بريرة فقالت بريرة jechuun bariiraan ni jette jee. لا والذي لا بعثك lakkii بالحق walladhii baasaka bilakki jechuun rabbii islaaminaan seerga kakadheetii jette jee. إن رأيت منها Irreeytu minaa jechuun imaanaa maanaa fi aggootaati maareeytu minaa jechuun ani sirraa waan garreette jee. أمرا Amran jechuun dubbii takkallee hin garreette jee. أخمسه Kana yannaan kaniin isa beeysummoo. عليها Aleeyaa Aishaa tanarratti gartee tana qabdi jee kaniin beeysun garreette jee. قط Takkumaatuu dubbiidhaan isiidhaan isaan isii beeysun garreette jee. أكثر من Gaaf tokko النار gurbaa tokko harka fuutee gaaf tokko tokko wajjiin ala dhaabbatti gaaf tokko tokko wajjiin kofalti waan hin jiru gartee takkallee hin qabu jettee abbuleessaa. أكثر Gaariidha aksara jechuun dubbiin sun hedduu hateette jee. من أنها Minannaa isiin ta'uurreette jee. جارية Jaariyatan jechuun intaloo jee. حديثة السن Umriin siidhaa xiqqoo ta'uurreette jee. تنام Kunoo yoo eeybii taate wanni isiin qabdu tana tanaamu jechuudha gartee taraftu jette jee. عن العجين Gaariidha kenennaan qooshaarraa taraftu jette jee. فتأتي Gaariidha osoo qooshaa taaku jirtu muydiyaa buleessumaa. فتأتي Fataatii jechuun ni dhufti jette jee. الداجن Addaa jinuu reettiin manatti ukayamtu gartee ni dhufti jette jee. فتأكله Qooshaa faa jalaa nyaatti jette honoo yoo badii taate badiin siidhaa tana faadheette affuleessa waan biroo takkan qabdu. فقام رسول Kun badiin الله jaamtu gaa'e gaariidha faqaama rasuulullaahi Allahumma salli alaa Muhammad wa sallim rasuul rabbii ol ka'e jee. من يومه Min yawmii jechuun guyyaa sanirraa kaaseeti ka'e jette jee. فاستعذر Fastaazara jechuudha gaariidha uzriini barbaadeette jee. من عبد الله بن أبي بن Kanaanaan سلول Abdullah ibn Ubayy ibn Saluul irraa uzriini barbaadeette jee. فقال رسول الله Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Akkitti barbaade akkanaati nabii rabbiin ije jette waa. من يعذرني Gaariidha meenyuutu jechuudha naa kafala jee. من رجل Min rajulin jechuun ammallee gurbaarraa eenyuun naa kafala jee. بلغني Balaganii jechuun kan hin aggee jee. أذاه Azaahu rakkoonsaa gartee kan hin aggee immoo. في أهلي Feeshaani haalii jechuun haala warra qiyyaa keessatti jee. فوالله Fawallaahi rabbi kakadheetii jee. ما علمت Ani waan beeyne alaa haalii jechuun warra qiyya irratti hin beeyne jaa shabaanaa jee. إلا خيرا Illaa khayran jechuun gaarii malee hin beeyne jee. وقد ذكروا Waqad zakaruu jechuun ormi badiidhaa kunni dubbatan jee. رجلا Rajulan jechuun gurbaa tokko dubbatan jee. ما علمت Safwaan عليه baanaati maa alimtu alee jechuun kaniin ani isarratti hin beeyne dubbatan jee. إلا خيرا Illaa khayran jechuun gaarii malee kaniin ani isarratti hin beeyne hamtuudhaan dubbatan jee. وما كان Wamaa kaana jechuun gurbaan sun waan taane jee. يدخل Yadkhulu jechuun kaseenu waan taane jee. على أهلي Alaalii zawjatiitii irratti gartee kaseenu waan taane jee. إلا معي Illaa ma'ii jechuun na wajjiin malee takkaa isaa mana qiyya seenullee hin garre jee. فقام Gaariidha mana namaa abbaa manaatii wajji malee seenuun nama shakkisiiftii gartee quba qabaadhu silaa dur kophaa mana seenaa turelleen hin shakka jiyaa. فقام. Gaarii lafa qaama jechuun ammallee lafaa keejjee. سعد بن معاذ. Saad ibnu Mu'aaziin, Saad ibnu Mu'aaz jechuudha damiinni gandaa sun lafaa keejjee. فقال. Faqaala ni jee. يا رسول الله. Yaa Rasuulallahi jechuudha yaa kan Rabbiin erge jee. أنا والله. Ana jechuun anaatu wallaahi Rabbi kakadhee jee. آزرك. Aaziruka jechuun irraa sii kafala jee. منه. Minuu jechuun gurbaa sanirraa anaas sii kafala jee. إن كان. In kaana gurbaan sun yoo ta'e jee. من الأوس. Min al-Awsii orma Awsii irraa gartee yoo ta'e jee. Awsii jechuudha warra Mu'aaz irratti amiinaatii jee. ضربناه. Darabnaa jechuun dhooynee si garsiifna jee. عنقه. Unuqahu morma isaa dhooynee gartee si garsiifna jee ormaanan irratti aangoo qabu kanarraa ta'e. وإن كان. Wiin kaane jechuun ammoo yoo ta'e jee. من إخواننا. Min ikhwaaninaa obboleeyyan keenyarraa yoo ta'e jee. من الخزرج. Gaariidha lammii Khazrajirraa kataan sanirraa yoo ta'e jee. أمرتنا. Gaariidha warri Madiinaa bakka lamaan tana jira Awsii fi Khazrajjaanii jiraatii jechuun obboleeyyan keenya Khazrajirraa yoo ta'e Khazrajinni aangoo irratti hin qabu. أمرتنا. Amartanaa jechuun nu ajajja jee. ففعلنا فيه. Gaariidha sumaatu kana godhaa jee nu ajajaatii faamilnaa fi isa keessan ni dalayna jee. أمرك. Gaariidha ajaja kee keessa dalayna akka ati godhaa nuun jette goona jee. فقام سعد بن Gaariidha gurbaa warra Khazraji gaayiitii faqaama Saad ibn Ubaadaa jechuun Saad ibn Ubaadaatiin lafaa geejjee. وهو سيد الخزرج. Silaa akkuma Saad ibn Mu'aaz kana jechuudha qabaatii wahuwa jechuudha sayyidul Khazraji jechuun damiina Khazraj haalateen lafaa geejjee. وكان. Gaarii dheennaan akka isaan irraa ta'e beekee jira gaa Saad ibn Ubaadaa kuniitii jee. وكان. Wakaana Saad ibn Ubaadaadhaa kunni ture jee. قبل ذلك. Qabla zaalika jechuun guyyaa saniin duratti ni ture jee. رجلا صالحا. Rajulan saalihan jechuun nama gaariidha ture guyyuma sana akka tokko tatee malee jee. ولكن. Walaakin akkana jechuudha walaakin ammoo jee. احتملته. Gaariidha guyyaa sani sani kaafte jee. الحمية. Alhamiyyatu jechuun ammallee hinaaffaadhaatu isa kaase jee. فقال. Gaariidha akkamitti yoo Khazrajirraa ta'e jechuudha. Gaariidha siin nu ajajaa gartee akkana goona jaaja wayyee. Yoo Khazrajirraa ta'es damiina isaanii beeka silaa jechuudha federaanni. Gaariidha yoo Khazrajirraa ta'es damiina qabanii damiina isaanii beeka. Jee dubbii gara isaa deebisu fedhe. Maal jee yoo Khazrajirraa ta'es keessan nu ajajjaa akkaatiin nuun jette ni goona jee. Irraa ta'es isaanii damiina qabanii damiina isaanii tokko budhu beeka silaa jechuu fedherraa. فقال. Gaariidha faqaala jechuun ammallee Saad ibn Ubaadaadhaan jee. كذبت. Kazabte jechuun kijibde jeen Saad ibn Mu'aazin akkana jaati jechuudha gartee saaduba guddaa kanaan sunurraa kijibaa jeeni bu'aa. والله. Gaariidha duraanuu jara lolaa jidduu ture quba qabaadhu jechuudha sayfiin isaanii jechuudha tan walii qaratan ammaan duran doomne jee. والله. Wallaahi jechuun Saad ibn Ubaadaa jaabe wallaahi Rabbi kakadheetii jee. لا تقتله. Laa taqtuluu jechuun hin ajjeeftu kam jee. ولا تقدروا. Walaa taqdiru jechuun hin dandeeysulleedha jee. على ذلك. Alaa zaalika jechuun ajjeesuu san irratti hin dandeeysulleedha jee. Gaaboo maal jettaa? فقام أسيد بن فقام أسيد بن هديري أسيد بن هديري gartee lafaa geejjee. فقال. Gaarii dheennaan ammallee isuma Saad ibn Mu'aaz kuniisi jechuudha faqaala Usaydin jee. كذبت. Kazabte jechuun kijibde jeeni kuniin Saad ibn Ubaadaadhaatiin jaatii jee. لأمر الله. Amrullaahi jechuun ammallee kareennaan hayaata Rabbii. feetu jechuudha kakuu kiyyaatii jee. Wallaahi. Wallaahi rabbi kakadhee jee. Lanaqtulannahu. Nijjeefna akkam jee. Fa'innaka munaafiq. Innaka munaafiqun jechuun atuu munaafiqa jeen isaa dibnuu baadhaatiin jaabuu yaa. Tujaadilu. Ni falamtaa Anil munaafiqiina. Munaafiqa irraa falamtaa atuu munaafiqa jeeni jee. Fasaara. Gaariidha dubbiin oowwite gaa jechuudha. Orma gurguddaadhaatu gartee sanuu lafaa ka'uudha jira yaa obboleessa ol duraa duubaan yaa. Fasaara. Fasaara jechuun ammallee walitti lafaa kaan jee. Alhayyaani. Gaariidheennan gosti lamaan walitti lafaa kaan jee. Al-Awsu. Awsii fi Wal Khazraju. jechuudha gartee Khazraj walitti lafaa kaan jee. Hattaa hammuu. Hattaa hammuu jechuun ammallee wal dha'uudhatti hamma yaaddawanitti walitti lafaa kaan jee. Wa Rasuulullaahi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim haala rasuuli rabbii Ala al-minbari. jechuun minbaruma irra dhaabbatu yaa obboleessa jedhu hundi masgiida keessa jira baraa. Fanazala. Gaariidha namuu meeshaa harkaa qabaatii meeshaa hiikkataniin dhufanii jechuun fanazala jechuun firraa'uuna fi rabbii minbararraa ni bu'e jee. Fakhaffadahum. Gaariidha nama wayyaa qabuun minbararra dhaabbataatii firraa'uu jechuudha gartee minbararraa ni bu'e obboleessaa. Fakhaffadahum. Fakhaffadahum jechuun isaan ammallee callachiisuu ni barbaade jee. Hattaa sakatuu. Hattaa sakatuu jechuun amma isaan callisanitti callachiisuu ni barbaade jee. Wasakata. Wasakata firraa'uuna biin rabbiiti gartee ni usa dubbichuma dhiisi dubbiin owwa kaasuu garraan achuma dhiisi dubbii isaatii isaa. Wabakaytu. Gaariidha dubbiin kara biroo deemuu garraan achuma dhiisuu barbaachisaati dubbiin tun waan biroo gartee kakaasuu garraan achuma dhiise dubbii buleessu. Wabakaytu. Gaariidha ashaa waytiyya tana wallee rabbumaa quban qabneette booya sitti deebite jechuudha wabakeeytun hin booye jette jee. Yawmi. Yoomii jechuun guyyaa kiyya san guutuun hin booye jette jee. Laa yarqa'u li. Laa yarqa'u lii jechuun narraan citu jette jee. Damuun. Damuun jechuun imimmaan narraan citu jette jee. Walaa aktahilu. Hin kuulladhu si jette jee. Binawmin. Binawmiin hirriiballee gartee hin kuulladhu jette jee. Fa'asbaha. Haasbaa jechuun ammallee kaneennan ganamanni seenan jette jee. Indii. Na bira ganamanni seenanii Abawaa. jechuun haadha abbaan kiyya lamaan na bira ganamanni seenan jette isiin ni boochee duute juma walitti qabna jedhanii bira tattaanii. Waqad bakaytu. Waqad bakaytu jechuun haalaan boo'eeni jette jee. Laylatayni. Laylatayni jechuudha halkulamaa fi jee. Wa yawman. Wayooman jechuun guyyaa tokko guutuu haalaan boo'ee ni jette jee. Hattaa azunnu. Hattaa zunnu hammaan irra gutti jette jee. Anna albukaa. Annal bukaa inumaa jechuudha boochi jee. Faaliqun. Faaliqun jechuun ammallee dhoosuun oolu jechuun hammaan irra gutti jette jee. Kabidii. Kabidii jechuun ammallee kan ennaan onne todhoosuun oolu jechuun hammaan irra gutti jette ootiruun na dhoon ooltu hammaan jutti jette. Qaalat. Gaarii rakkinennaan qaalati jechuun Aishaan ni jette jee. Fabaynamaa humaa. Fabaynamaa humaa osootumaadha abbaan kiyya lamaan jette jee. Jaalisaani. Jaalisaanii taa'uudha jiranuutu jette jee. Indii. Indii jechuun na bira osootuma taa'uudha jiranuu jette jee. Waan abkee. Waan abkii haalaan boo'uudha jiruun osootuma taa'uudha jiranuutu jette jee. Istaazanat. Hayyamani gaafattee imraatun jechuun intaloon takka hayyamani gaafatteetti hawaa. Minal ansaari. Gaarii lammii ansaara irraa qattee hayyamette jee. Fa'azintu lahaa. Gaarii raashaadha booya gargaaruu deemtiiti faazintu laa jechuun isiidhaaf hayyamaniin godhette jee. Fajalasat. Fajalasat jechuun gattee iseette jee. Tabkee. Isaan hanganuma beekanii tabkii jechuudha gartee taphoochuu haala taateen gattee iseette jee. Maa'ee. Ma'ii jechuun na wajjiin taphachuu haala taateen jechuudha gartee gattee iseette jee. فبينما نحن فبينما نحن كذلك osoo atuma nuti akkasi booyuudha jirruutu jette jee. دخل رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ربي ol seeneette jee. فجلس. فجلس jechuun na bira gattaa'eette jee. ولم يجلس عندي na bira gad hin teenyeette jee. من يوم. من يوم قيل لي guyyaa akkas naan jaamirraa qabneeti jette jee. ما قيل. ما قيل wanni jaame sun guyyaa akkas naan jaamirraa qabnee na bira gad hin teenyeette jee. قبلها. قبلها jechuun guyyaa saniin duratti gartee na bira gad hin teenyeette jee. وقد مكث. وقد مكث jechuun haala taa'een jette jee. شهرا. شهرا jechuun baatii takka guutuu haala taa'een jette jee. لا يوحى إليه. Gaariidha gara isaatti waa hin kan godhamne haala ta'e jette في شأني jechuun haala kiyya keeysatti jette jee. شيء. Maa takkalleen waa hin kan godhamneen jette jee. قالت. قالت jechuudha gaariidha jechuudha Aishaan jette immoo. فتشهد. فتشهد nabiin rabbii gartee khutbaa ni qareette jee. ثم قال. Eeganaa ni jeemmoo يا yaa عائشة. Aishatu jechuu yaa Aashau jee. لقد بلغني. Gaariidha achiin dura maqaasiituun dubbatu gaa keeyfatee kun jeetuma baa jechuudha yaa Aishatu jechuu yaa Aashau jee. لقد بلغني. لقد بلغني jechuun dhugaa naggee jette jee jette jee. عنك. عنك jechuun sirraa naggee. كذا وكذا. كذا وكذا jechuun waan akkana akkanaan naggee naan jee jette jechuudha gartee gurbaa tokko wajjin badii dalayte jaanii hayyee hinaan jee jette. فإن كنت. فإن كنت jechuun yaa shaatiyya yoo taate jee. بريئة. بريئة jechuun ammallee badii san irraa qulqullii yoo taate jee. فسيبرئك الله. Jechuun rabbiinuu gana si qulqulleessa waahee buusuudhaan gartee gana si qulqulleessa naan jette bu'aa. وإن كنت. وإن كنت jechuun yoo taate immoo jee. ألممت. Gaariidha ta dalayde yoo taate naan jette jee. بذنب. بذنب dilii baanan san gartee ta dalayde yoo taate naan jette jee. فاستغفر الله. استغفر الله araarama rabbii kee gaafadhu naan jette jee. وتوبي إليه. توبي jechuun toobaa gara rabbii keetiitti deebii naan jette gaa'oo. فإن العبد. Gaariidha وعند الطبراني jechuun xabraanii biran ni jira إنما أنت jechuudha gartee silaa'uu atiis jee. من بناتي gaariidha jechuudha Aadama jechuun dubruma ilmaan Aadamirraayitii jee. إن كنت jechuun yoo taate أخطأت jechuudha gartee ta dogoggortee badii dalayde yoo taate. فتوبي كل بني آدم خطاء keeysuma jirtaatii toobadhu naan jette aboo maal jeddaa. فإن العبد. فإن العبد jechuun gabrichi jee. إذا اعترف. Yoggaa qarraree. بذنبه. Jechuun diliisaa yoggaa ofirratti qarraree jee. ثم تاب. ثم تاب heeganaa toobaa gartee gara rabbii deebi'e jee. تاب الله عليه. تاب الله عليه jechuun rabbiin isarra karaa deebi'anaa jette abbuleessaa. فلما قضى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ربي yogguma fixateette jee. مقالته. مقالته jechuun haasawa isaa yogguma fixateette jee. ألس. Haasa jechuun ammallee ni citeette jee. دمي. دمي jechuun ammallee himimmaan kiyya gartee narraa citeette abbuleessoo kadunaan akka galaanaatti haa hunaa. حتى ما أحس. Gaariidha jechuun ammaan ammallee kana jennaan gaariidha hin garre takkatti jette jee. منه. No jechuun himimmaan kiyya sanirraa قطرة jechuun dhabii takkallee ammaan hin garre ni citeette duraan akka galaanaatti haa hunaa. وقلت. Gaariidha وقلت jechuun namni hoggaa dhugaarra murate ni fayyaatii jechuudha وقلت niin jette jee. لأبي. Kana. Naan li'abii jechuudha gaariidha jechuudha gattee kana naan abbaa kiyyaan ni jette gaa'oo. عجب عني رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuulana rabbiitiif narraa deebisaa godhiin jeeni jetteen intalti tiyya nagaa qabdi jiitii gartee deebisaa narraa godhiifin jeeni jette jee. قال Haala abbaan kiyya ni jeemmoo wallaahi rabbi kakadheetii jee. ما أدري. ما أدري jechuun ani hin beeku naan jee jette jee. ما أقول لرسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Waan rasuula rabbiitiin jee deebisaa godhuuf hin beeku naan jee jette jee. فقلت لأمي. Nin jee li'ummii jechuudha ummaatiyyaan nin jee jette jee. أجيبي عني رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuula rabbiitiif narraa deebisaa godhin jeen jette jee. فيما قال. فيما قال waan inni naan jeena gaafate kana keessa deebisaa godhiif hin jeen jette woo. قالت. Qaalat jechuun ummaan tiyyaasni jette jee. والله. Rabbi kakadhee ما أدري. ani hin beeku jette jee. ما أقول لرسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Rasuula rabbiiti waan hin juun beeku jette gurbaan soddaa kabajamuudha qabaatii jee. قالت. Kana jennaan akkama gurbaa soddaa mataa gubbaan baan kanaa miti gurbaan soddaa jechuun ulfina qabaatii jee. قالت. Qaalat jechuun Aishaan ni jette jee. وأنا جارية. وأنا جارية jechuun ammallee haalaan an xiqqoo taate ni dubbeen sun gartee na mudatteette jee. حديثة السن. Jechuun umriin siidhaa gabaabduu hataateette jee. لا أقرأ. لا أقرأ jechuun qara'uullee tan beeyneette jee. كثيرا. Hedduu من القرآن quraana irraa ta'ellee gartee qara'uun beeku jettee yeroo san keessatti quraanaan finnee. فقلت. فقلت nin jee jette immoo. والله. والله rabbi kakadheen jee jette jee. لقد علمت. لقد علمت jechuun ammallee dhugaa beekeen jeen jette haadha abbaa kiyya saniin gartee dhugaa beekeen jeen jette jee. أنكم. أنكم jechuun isinis jee. سمعتم. Dhageessanii jirtanii. ما يتحدث به. به الناس waan gandi haasawan san gartee dhageessanii jirtanii jeen jette jee. ووقر. ووقر jechuun ammallee sabatee jiraan jeen jette jee. في أنفسكم. في أنفسكم lubbuu teessan keessatti haasawni gandaa sun sabatee jiraan jeen jette jee. وصدقتم به. وصدقتم jechuun dhagayuu qofaa miti وصدقتم jechuun inumaa dhugoomsitanii jirtanii jeen jette jee. به. به jechuun waan gandi haasawu san isinii dhugoomsitanii jirtanii jeen isilaa dhugoomsuu baattanii narraa ni deebiftaniiti jee. ولئن قلت لكم. ولئن قلت لكم jechuun yoo wallaahi yoon isiniin jeen jeen jette jee. إني بريئة. An fayyaan qaba yoon isiniin jeen jeen jette jee. والله يعلم. والله يعلم jechuun haala rabbiin beekuun jee. إني لبريئة. إني لبريئة ani qulqullooytuu ta'uu haala rabbiin beekuun hin jeen jette jee. لا تصدقوني. Isin ammaan tana hin dhugoomsitaniin jeen jette jee. بذلك. بذلك jechuun ammallee fayyaa qabaatu tiyya san gartee hin dhugoomsitaniin jeen jette yoon amma fayyaan qabaan badiin dalenne yoon jees. ولئن Akka isin hin dhugoomsinen hin beekaan jeen jette jee. ولئن اعترفت. ولئن اعترفت ammoo yoonii fi ammallee dalage jeen jeen jette jee. لكم. Gaariidha jechuudha gaariidha akkana annaan akkasi gaayee. Haayya akkana annaan jechuudha gaariidha ولئن اعترفت لكم jechuudha yooniin isinii fi tiraafa godheen jeen jette jee. بأمر. Ee dalage yoon jee بأمر jechuun ammallee waanuma jee. والله يعلم. Rabbiin beeku takka jee. إني لبريئة. إني لبريئة jechuun anirraa qulqullooytuu ta'uu wooma rabbiin beeku takka ee dalage yoon isin hin jee. لا تصدقني. Gaariin akkas barbaaddaniiti isin jechuudha gartee ni dhugoomsitanii jeeni takka isin barbaaddan akkasii. والله. Wallaahi rabbi kakadheen jeen jette jeen. ما أجد لي. Ma ajidu lii jechuun waa ifiif hin arkuun jeen jette jeen. ولكم. Walakum jechuun anaa fi isiniifis gartee hin arkuun jeen jette jeen. مثلا. Masalan jechuun ammallee makmaaksan arkuun jeen jette jeen. إلا أبا يوسف. Illaa abbaa Yuusufa maymaa isaa akka abbaa Yuusuf yoo taate malee jeen jette jeen. إذ قال. Gaariidha abbaa Yuusuf kana maqaan jalaa kute gaa mucayyoo xiqqoodha tanaaf jettiitti maymaa isaa akka abbaa Yuusuf yoo taate maleedhaan jeen jette. إذ قال. Inni qaala jechuun abbaan Yuusuf sun yoggaa jette jee. فصبر جميل. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون yoggaa jee sananii maymaa isuma kana yoo taate malee isiniif hin arku jetteen. فصبر جميل. فصبر جميل فصبري jechuun obsi kiyya صبر جميل jechuun obsa gaariidha jee. والله المستعان. الله المستعان rabbumaan naaf gargaara jee. على ما تصفون. Gaariidha waan isin jettan kanarratti rabbumaan naaf gargaara jee. ثم تحولت. Isinis gartee anis rabbumaan naaf gargaaraaf deemti gaa waan aman qabu aniyaa. ثم تحولت. Eeganaa garaan galeette jee. على فراشي. Firaashii firaashuma kiyyarratti jechuudha gara isaanii irraa gartee gara birootti garaan galeette fuudhaadhaaf fuudhaadhaaf barraa fuula garagaltee. وأنا أرجو. Waan arjuu alaanan kajeeluun garaan galeette jee. أن يبرئني الله. Jechuun rabbiin na qulqulleessu haalaan kajeeluun garaan galeette jee. ولكن. Walaakin ammoo wallaahi rabbi kakadheetii jette rabbittiin isinii kakadhaatii jette jee. ما ظننت. Ani waan yaadu jette jee. أن ينزل. Gaariidha buufamuu waan yaadu jette jee. في شأني. في شأني jechuun haala kiyya kana keessa buufamuu waan yaadu jette jee. وحي يتلى. Waan jechuun quraanni buufamuu waan yaadu jette jee. يتلى. Laa jechuun ilaa qiyaamaadha quraanni sun ka qaraamu jette jee. ولا أنا أحقر. ولا أنا أحقر jechuun ammallee kana yennaanani jechuudha tuffattuudha jette jee. في نفسي. في نفسي jechuun lubbuu tiyya keessatti gartee if tuffattuudha jette jee. من أن يتكلم. من أن يتكلم dubbatamuurraa gartee if tuffattuudha jette jee. بالقرآن. بالقرآن jechuun ammallee quraanaan dubbatamuurraa jechuu quraan. من أن يتكلم jechuun dubbatuurraa بالقرآن jechuun ammallee quraanni dubbatuurraa jette jee. في أمري. Gaariidha أمري من أن يتكلم dubbatamuurraa jechuudha بالقرآن quraanni dubbatamuurraa في أمري. Dubbii tiyya tana keessa dubbatamuurraa if tuffattuudha jette jee. ولكن. ولكن ammoo كنت jechuun niin ta'e. أرجو. أرجو jechuun ka kajeeluun ta'ette jee. أن يرى رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رسول ربي faan arkuu ka kajeeluun ta'ette jee. النوم. في النوم hirriiba keessatti arkuu ka kajeeluun ta'ette jee. رؤيا. رؤيا jechuun manaama arkuu ka kajeeluun ta'ette jee. يبرئني الله بها. Jechuun sababaa manaama saniitiin kan rabbiin gartee na qulqulleessu jee. فوالله. فوالله jechuun rabbi kakadheetii jee. ما رام. ما رام jechuudha gartee waan kaane jee. مجلسه. Gaariidha jechuudha مجلسه jechuudha nabiin jechuudha gartee teessuma isaarraa waan kaaneette jee. ولا خرج. Waan baaneesi أحد jechuun namni tokkollee waan baaneesi jette jee. من أهل البيت. Gaariidha warra manaarraa namni tokkolleen gartee waan baaneesi jee. حتى أنزل عليه. Kanaan gaariidha jechuudha حتى أنزل عليه jechuun amma isa rabbuufamutti jette. الوحي. Gaariidha waahiin amma isa rabbuufamutti jee. فأخذه. Kanaan gaariidha jechuun osoo nabiin. taa'u jiru jechuudha. Biitilleen osoo tuma taa'u jirtu jechuudha. Waa hin buufameette buleessaa. فأخذه Gaariidha faakhaza'uu jechuun ammallee kanannaan gaariidha jechuudha. Faakhaza'uu jechuun nabii rabbiin qabeette jee. ما كان Kanannaan maa kaana wanni ta'e jechuudha ni qabemmoo jee. يأخذه Kanannaan ka isa qabu wanni ta'e jee. من البرهاء Gaariidha jechuudha min alburhaa jechuun ammallee hurkaa jee. حتى إنه Gaariidha hurkaa irraa wanni dur isa qabu sun jechuudha gartee amma isa qabutti jettee abbuleessoo maal jettaa. حتى إنه Gaariidha kanennaan jechuun afaa isa ni qabe maakaan jechuun wanni ta'e yaakuzu ka isa qabu jee. حتى إنه Jechuun ammallee kanennaan hurkaa irraa ka isa qabu jee. حتى إنه Gaarii roggaa waa'in isa buutu hedduudha hacuucamee ukkaanfamee hurkaan isarraa buutii hattaa innahu jechuun hamma shaaniin jee. لتهدر منه Gaariidha bobbororutti jechuun yookaan dhangala'utti jee. منه Nabirraa dhangala'utti jette مثل jee. الجمال Jechuun wanni ka burjaanaa dhangala'utti jette من jee. العرق Hurkaarraa hurkaa gurguddoo tana gartee dibdib amma godhutti jette wooqirraa bubuutiyaa ragga xuriitiyaa. في يوم شاء Sanuu fi yoomin guyyaa shaatiin jechuudha gartee qabbana jabaatu keessatti jette kan silaa waa hurkisiisallee janaa. فلما سري Achuu yogguma saaqameette jee. عن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Nabii Rabbii irraa yogguma saaqameette jee. وهو يضحك Jechuun haala hofluun jette jee. فكان Fakkaana ni ta'e. أول أول كلمة jechuun durri dubbii takallama bihaa jechuun nabiin isii dubbatee ni ta'e jette jee. أن قال لي An qaala lii jechuun bi an qaala lii naan jechuudha ta'e jette jee. يا عائشة Yaa Aishatu jechuun yaa shawjee. احمد الله Madillaa jechuun rabbii kee faarfadhuna jechuudha ta'e ta'e abbuleessaa. وقد براك Wanda الله Tirmizii maal jee? أبشري يا عائشة Gaariidha abshirii jechuun gammadii yaa Aishatu jechuun yaa shaw gammadinaa jeetta. احمد الله Gammadiiti rabbii kee jechuudha gartee galatoonfadhunaan jette aboo. فقد براك الله Dhugaa rabbiin si qulqulleeyseeti gammadii rabbii kee jechuudha galatoonfadhunaan jette jee. فقالت لي أمي فقالت لي أمي ويبدا أمها jechuudha ummaan xiyyanaan jette jawaa. قومي Lafaa kaynaan jette ila rasuulillaahi Allahumma salli ala Muhammadi wa sallim. Gara rasuula rabbii lafaa kayitii gartee irra lafa dhawinaan jettinaan jetteedda. فقلت فقلت nin jee لا والله. lakkii wallaahi rabbi kakadheen jeen jette jee. لا أقوم إليه Gara isaa lafaan ka'uun jeen jette jee. ولا أحمد Laamadu jechuun ani hin faarsuun jeen jette jee. إلا الله Rabbii tokkicha malee nama tokkollee gartee hin faarsu hinillee hin galatoonfadhu hin jeen jette way nabiin nafa dhugaa kiyya himee hin jeen jette. فأنزل الله عز أنزل وجل الله ربين akkasi buuse عز وجل rabbiin jabaatee guddateetii إن jee. الذين جاءوا جاءوا بالإفك عصبة منكم jechuun sana akkasi buuseette buleessaa. إن الذين جاءوا Warreen dhufanii بالإفك jechuun sakkabaan ka dhufan jee. عصبة عصبة منكم tuutuma isinirraa taate takka jechuun akkasi buuseette jee. الآيات Haata guutii. فلما أنزل الله Rabbii عز yogguma وجل buuse عز وجل jabaatee guddateeti jee. هذا Haadha jechuun haadha mana yogguma buuseette في jee. براءة Sobaa jechuudha qulqullummaa tiyyaa keessa yogguma buuseette jee. قال أبو بكر الصديق Abuu Bakri Siddiiq ni jeette jee. رضي الله عنه Isarraa jaalatuuti jee. وكان Abuu Bakri ni ta'e. tahee yunfiqu jechuudha gartee ka masruufa baasu ta'eette jee. على مستي بن أساسة Gaariidha Mista ibnu Asaasaa sanirra akka masruufa baasu ta'eette jee. لقرابتي Liqaraabatii jechuun aantummaa qabaatuu isaatiif jee. منه Bii jechuudha Abii Bakritti aantummaa qabaatuu isaatiif ilma aboo isaatii jee. والله Kana jennaan ammallee mistayfaadha jechuudha mistira san keessa jira gaawoo mistiri maalii kun mistiri fakkaatti. والله Gaariidha wallaahi rabbi kaadheen jee. لا أنفق Ganaa masruufan baasu jee. على مستهن Mistayii kanarratti masruufan baasu jee. شيئا Waa takkallee masruufan baasu jee. بعدما قال لعائشة Jechuun eegaa Aishaa xiyyaan kijiba kana jee anis ganaa masruufaanumaa tutti hin baafne janaatu isa qoysee namni hogguu nama baree nama tuffataa na baree tanaaf akkana jee mucayyoo xiyyaaniyaa. فأنزل الله عز فأنزل وجل الله عز وجل ربنا قزت يجور جبات ألتي بوسجي ولا يأتل أولو hin kakatanii hin kakatini ulul fadli jechuun warri jechuudha caalmaa qabu sun gartee hin kakatin jee منكم isinirraa kataan jaa ulul fadli hoggaa jiru Abii Bakri baanaatii jee والسعة warreen duruma qaban sun hin kakatin jee أن يؤتوا gaariidha min ayyuutuu jechuun ammallee kennuu dhabuudhaaf gartee hin kakatin jee أولي القربى Suura gartee saahibaanaadhaatiif kennuu dhabuudhaaf hin kakatin jee. إلى قوله Amma jecha rabbiitti oofi wallaahu ghafuurur rahiim amma jechuu sanitti ni buuse jee. فقال أبو بكر Gaariidha Abuu Bakri ni jee. بلى والله Dhugaa wallaahi rabbi kakadhee jee. إني لأحب Gaariidha laa tuhibbuna an yaghfira Allaahu lakum quraanni kas jaa bakkaafi kana keessatti hin jaalattanii sababaa kanaan rabbiin isinii baraaramu hin jaalattanii jawoo. إني Sababa isin dhiifama namaa godhuu kanaan rabbiin dhiifama isinii godhuun jaalattanii jechuu kana akkuma buuse faqaala Abuu Bakri ni jee. بلى Balaa dhugaa wallaahi rabbi kakadhee إني jee. لأحب Ani nin jaaladha jee. أن يغفر الله Laawulii لي jechuun sababaa kanaan rabbiin dhiifama naa godhuu gartee nin jaaladha jee. فرجع Gaarii ana kanumaatu araarsaatii jechuudha. Abii Bakri duruu araarameetii jee. فرجع Farajaa Abii Bakri jechuudha gartee ni deebise jee. إلى مستهن Ilaa mistahin jechuun gara mistahiitti ni deebise jee. الذي كان Alladii kaana waan duraan teessan gartee ni deebise jee. يجري Ka kennu عليه jechuudha gartee isarra ka kennu waan duraan teessan ni deebise. وكان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم takkaan na duraa hafeeti rasuulli rabbii gartee ni teeyyette jee. سأل Saala jechuun ka gaafate teeyyette Zainaba Zainab binta jechuudha Jaash. Zainabaa binti Jaashillee ka gaafate teeyyette jee. عن أمره Gaariidhaan amirii jechuudha haala kiyyarraa ka gaafate teeyyette Zainabaa tanaa fi isiidhaatu hedduu waliif masaanuudhaatii jee. فقال Gaariidha masaanuun silaa hoggaa wanni takka kaate ta jechuudha gartee keessa fiigdee waan hin taane hundi dubbattu isiidhaa beekaa. فقال Gaariidha faqaale jechuun akkitti gaafate kunoo akkanaati faqaala nabiin rabbiin jeemmoo. يا زينب Yaa Zaynabu jechuun yaa Zaynaba jeeni jee. ما علمت Ma alimti jechuudha gartee mee maal beeyti jeeni habbuleessaa. ما رأيت Gaariidha min Aishata jechuun Aisharraa mee maal beeytee jirta jee. ما رأيت Maareeyti gaariidha nasiirraa gartee maal gartee jirta jeeni waan nama shakkisiisu waan gartee ni qabdaa jeeni. فقالت Faqaalat jechuun ammallee Zaynabaan ni jette jee. يا رسول الله Yaa Rasuulallahi namni rabbi sodaatu jechuudha nama saniin jibbaadhaaf tan hin qabne namarran kaa'u gaayitii meege. Yaa Rasuulallahi jechuudha yaa ergaa rabbiiti jette jee. أحمد Ani niin tiisette jee. سمي. Samii jechuun gurra kiyya kanaan tiiseette waaniin hin dhagayin dhagee jechuurraa gurra kiyyaaf hin dhabeette jee. وبصري Wabasarii jechuun waaniin hin arkiniis arke jechuurraa ija tiyya tanaaf hin gartee dhabeette jee. والله Wallaahi rabbi kakadhee ما علمت عليها jechuudhaan hin beeyne aleehaa ishaa irratti hin beeyneette jee. إلا خيرا Illaa khayran gaarii malee gartee irratti hin beeyneette obboleessoo. قالت Gaariidha obboleeytiin siidhaafaan sababaa tan akka saartee beeki jechuudha gartee Zeynabaa teenyaa fi naareettee warra ifkii keessa galte obboleeytiin Zeynabaa tullaal. Gaariidha jechuudha obboleeytii xiyya waan aarsaa ooltu fanii sarra isii aarsuun qaba jettee warra sakka baasanii wajjin jirti obboleeytiin intala tanaatu naa. قالت Gaariidha kan rabbiin isii tiise obboleeytiin sababaa siidhaatiin akka malee ta'uudhaa teeysi jechuudha yaa obboleessaa. قالت Haala jechuun Aishaan ni jette jee. وهي Wahiya jechuun haala Zeynabaan sun jee. التي Isii كانت kaana taate haala taatee ni gartee akkana jette jee. تساميني Gaariidha tusaamiinii jechuudha gartee tanadhaadattu jee. فعصمها الله Kanaan bareedumina siidhaatiin jechuudha gaariidha jechuudha gartee tanadhaadattu haala taateen jee waan ammoo sirra bareedeettiin biraa shadda itti beekutu ni bareedduudha. فعصمها الله Gaariidha bijamaaliyaa bareedumina siidhaatii fi wamakaanatiyaa jechuun ammallee sadarkaa qabaatu siidhaatiin tanadhaadattu haala taanitteen jettee. Inda nabii jechuun nabii rabbii bira darajaa qabaatuudhaan intala daadaa nabiitii jee baran intala daadaa nabiitii jettiin yoo eenyu na seete jettiin gaariidha eenyu seete baran intala daadaa nabiitii jettiin itti dhaytee abbuleessoo. فعصمها الله Silaa tawaa keessa tana faadha jechuuf deemti bara. Faasama Allahu garuu rabbiin isiin tiiseette jee. بالورع Waraa'ee jechuun sodaa rabbii tan isiin qabduun jechuudha. Rabbiin isii tiiseetti sodaan rabbii nama tiisiti gaayeeti. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam.